Wabarakaatuh. Waa hunduma dura kan asii nu gahe nagayaa fi fayyaan. Waa hunduma dura kan asii nu gahe nagayaa fi fayyaan. Alhamdulillaahi galanni kan saati isuma dandayaan. Kanaaf nu hundaafuu waan hundaan har'a adda ta'e guyyaan. Eebba barattoota diin Islaamaa dubartoota baanu rayyaan. Arra dhiirtiin jirtu teeysan qofa caayaan. Haalaan babbareeddan guyyaa arraan tanaa guutamtanii faayaan. Isin haa baraaru ija budaa jalaa wallaahi maashaallahi je'e gama kiyyaan. Ni bareeda maqaan keessan Baaburayyaan balbala jannataa namsee ni soomanee seena Baaburayyaan. Kanaaf yaa shamarree isinummaan qofti yoo qajeeltan niyyaan kan kennu Allaha rahmata isaatiin inshaallahu ni seentan borus Baaburayyaan. Rabbiin. Shamarran Muslimaa tan akka shamarran Muslimaa tan as keessa jirtu tan Rabbi sodaattu, isii seera Rabbi filannaa jalqaba waa hundaa godhattu, tan sheyxaanaa fi nafsee jaalala akka malee sunnaan injifattu, tan Rabbi tiikfattee addunyaa fi aakhiraa mindaa badhaafamtu, Khadiijaa fi Aa'ishaa shamarran jajjaboo tahuudhaaf tan yaaltu, tan akkanaa qofa isin Baaburrayyaan tan Baaburrayyaan keessatti argamtu. Tan biraa tan jirtu sodaa takka malee dhiira harka fuutu, tan jechaaf gochaanis hojii sheyxaanaatiif haala mijeessitu, tan fedhii lubbuu isii to'achuu dadhabdee akka feete taatu, osoo jaarsa qabduu tan hayyama malee bakka feete ooltu, isii ganda keessa daddeemtee hoggayyu dhiira ciniinfattu, tan hojii isii faallaa alatti bareeddee manatti fokkottu, Takkasii gonkumaa as keessa hin jirtu Alhamdulillaahi Baabu Rayyaan keessa takkasii hin jirtu lubbuun toon shakkitu yoo jiraatte ammoo. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.